Mootummaa wajjin biyyaa wajjin addaan baasuu barbaadu Rabbi isin irraa haa deemu. Aamiin. Jiraadhaa. Garaan keessan aannaniif garaa ta'u. Aamiin. Adaadhaaf haadha ta'u. Afaan keessan garaan keessan adaddaan hin bahin. Isin moggaa didduu argadhaa. Jiraadhaa. Lubbuu araba kootii Rabbi isin haa guutu. Jiraadhaa. Eebba guddaa, eebba waaqaaf guddaa, eebba lafaaf guddaa, jiraadhaa. Waaqayyo nagaa isiniif haa kennu, gammachuu isiniif haa kennu. Wal jaalladhaa, biyya kana immoo tajaajilaa jaalalaan. Ofii keessanii fayyaa ta'aa, gammadaa itti. Itti gammadaa biyya immoo hojii keessanii biyya gammachiisaa. Jiraadhaa, eebbifamaa, jaalala keessan tokko haa taasisu. Jiraadhaa, Waaqayyo nagaa isiniif haa kennu. Ishi Waaqayyo bara kana bara nagaa isiniif haa taasisu. Lubbuu baay'eetu utuu hin yaadin ba'ee bara kana Waaqayyo bara nagaa nuuf haa taasisu. Aamiin. Mana nagaatti Waaqayyo isin haa taasisu. Bara kana immoo ammas Waaqayyo bara nagaa baratti gammadan Waaqayyo hunda keenyaaf haa taasisu. Maatiin keessan nagaa haa ta'u. Horiin keessan nagaa haa ta'u. Mana nagaatti isin haa galchu. Bara kana bara gaarii isiniif haa ta'u. Isa kaan keessa darbinee isa kana ammayyuu baratti gammadan Waaqayyo nuuf haa taasisu. Mootummaa keenyas Waaqayyo nagaa haa taasisu. Bara kana Waaqayyo hojii isaatiin hojii namaatiin hin dadhabame Waaqayyo hojii isaatiin tokko haa taasisu. Jaalala keessa Waaqayyo haa tolchu. Hundumayyuu gooftaan nagaa haa godhatu. Mana nagaatti galaa.